Seenaa, seenaa, obboleewwan, dafaa seenaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya kakayriidha? Alhamdulillahi, baga jiraattan jenna. Kanatti aansuudhaan akkuma beekamu barumsa keenna seenaa Alii bin Abi Xaalib ka jidduutti addaan murree turre amma itti deebinee jira, insha Allahu ta'ala. Duuba Alii bin Abi Xaalib radiyallahu anhu, rabbi isarraa haa jaalatuuti, duula Tabuukii, duula agartee ka Badrii keessatti waan inni dalage bal'innaan baranne dabarre. Akkasuma duula Uhudii keessatti, duula Kandaqii keessatti, gaafa Keeybarii, Fatii Makkaa, Huneynin kana guutuu keessatti gahee inni taphate barannee jirra jecha. Akkuma san duuba Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu, rabbi isarraa haa jaalatuuti, waa hedduu keessatti gahee gurguddoo taphate. Duuba gaafa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Abu Bakr Siddiiq radiyallahu anhu nabiin keenya erge hajjiidhaaf jechaadha, akka ummanni mushrikaa akkaataa itti hajjan, ummanni muslimaa ka amma islaamawan, ummanni mushrikummaa irra turanii dhihoo islaamahanii akkaataa hajjiidhaan beekanii, ganna saddeettaffaa keessatti Makkaan cabxe. Kanaafuu nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Abbaa Bakrii gaafa erge, eega Abbaa Bakrii ergee boodan suuraan Baraa'aa buutee jennaan, eega Abuu Bakri deemee booda Ali ibnu Abi Xaalib duyda duuban erge jechaa nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Aliyyi gaafa san dhaqee Abuu Bakri Siddiiqin dhaqqabe. Duuba Abuu Bakri Siddiiqin dhaqqabee jennaan Abbaan Bakrii waan jedheen, "Situu amiira moo natuu amiira? Maal irratti ergamaan Rabbii si erge?" jennaan, "Lakki, amiirummaan teetumaa," jedheen. Achirratti duuba Aliyyilleen ummata yaamutti seene, Abbaan Bakriillee ergaa isaa bakkaan gahutti seene. Duuba Ali ibnu Abi Xaalib, Aliyyi gaafsaniin keessatti gorsi inni agartee kaa ummata gorse dubbii ajaa'ibaati. Waan jedheen duuba Ali ibnu Abi Xaalib, rabbi isarraa haa jaalatuuti. Walgaya hajjiidhaa keessatti lallabee waa afur dubbate. Laa yadkhulu ljannata illaa nafsun mu'mina. Jaannata kanan seenu lubbuu mu'minaa malee, lubbuu mu'minaa malee jaannata kanan seentu jedhe. Tokko beekaa jedheen duuba. Akkana jedhe. Walaa yaxujju lmushrikuuna. Mushriktoonni illeen hin hajjanii jedhe agartee. Walaa yaxuufu bilbeeyti uriyaanaa. Akkasuma duuba agartee ka qullaalleen namni qullaa deemu amma booda hajjii tana agartee beeytii Rabbiitiin hin xawaafuu jedhe. Gaayan dhumti har'a jedhe duuba, radiyallahu anhu. Achiin duratti zabana jaahiliyyummaa keessatti uffata agartee ka haraamin dalayneen hin hajjinu jedhanii dhufanii, waytii Ka'abaa tana bira gahan uffata ufirraa yaasanii, dubartoonni qullaa jechaadha akka dhalatanitti beeytii tana xawaafan. Har'a guyyaa kana agartee kaa qaamni kiyya martuu ni mul'ata, immootuu halaal hin godhu nama tokkoofillee jechaati beeytii irra xawaafti jechaa dubartiin. Jaahilummaan akka malee nama gooti, yaa obboleewwan kiyya. Jaahilummaan akka malee nama gooti. Duuba warri akkasitti qullaa xawaafan sun har'a booda hin xawaafan, haraamii dhoowwaadha jechaa Aliyyi ummata barsiise. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Akkana jedhe duuba. ومن كان بينه وبين النبي صلى الله عليه وسلم أحد فأحده إلى مدته. Namni nabii Rabbiitii fi jidduu isaatitti baallamni jiru, baallamni isaa haga gaafa duraa godhame calla. Haga bulii haganaa walin lolluun, haga akkana akkanan taanuun jidduu nabii Rabbiitii fi isaanititti namni jiru baallama isaanii haa guuttatanii, haga gaafa agartee baallamni sun gahuutitti jechu. Akkana jedheen labsa dabarse Aliyyi walgaa hajjiidhaa keessatti. طيب، ولا يحج المشركون. Mushriktoonni amma booda hin hajjanii jedhe. Haraami, kalaas, Ka'abaa Rabbiitiin xawaafuun guyyaa sani guyyaa irraa boodatii jedhe Aliyyi. Akkana jedheetii walgaya hajjiidhaa keessatti labsa dabarse Aliyyi bin Abi Xaalib radiyallahu anhu. Amaanaa Rabbii akkanatti geesse duuba. Akkana jedhe duuba. ولا يحج المشركون بعد عامهم هذا. Ummanni mushriktoota agartee kaa hin hajjanii jedhe barana agartee muslimtoota waliin amma booda hin hajjanii jedhe duuba. Akka kanatti Aliyyi bin Abi Xaalib ummata gama diin Rabbiititti yaame. Bifa kanaan agartee diin Rabbiitii tumsaa ture jedhan. Darajaan Aliyyi agartee kaa guddaadha. Akka kanatti ummataa tursaa ture, tumsaa ture duuba. Akkuma san seenaan Aliyyi gaafa ummanni Najraanii, Nasaaraa Najraanii jedhanii isaan walitti qabamanii Madiinaa dhufan, walitti qabamanii agartee kaa ummanni Nasaaraa Najraanii ka jedhaman Madiinaa dhufan, hijrarraa amata 9ffaatti dhufanii jennaan, beekan isaanitii fi warroonni qeeysotaa, warri kitaaba beekan kunniin walitti qabamaniiti dhufan duuba. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam waytii bira dhufan, nabiin duraan xalayaatti ergee islaamawaa jedheeni, amma kaa islaamummaa san diddaadhaaf ka'anii dhufan. Dhufanii yoo jedhan agartee kaa harka isaanii irra warqii jira, qubee warqiidhaa kana godhatanii, akkasuma duuba uffata faayaa kana uffatanii akkasit dhufan. Yeroo dhufan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam jalaan dubbanne, jalaa dubbachuu dide, dubbisuullee dide, dubbisaniillee dubbisuu dide. Haala kanaan duuba waan godhan wallaalan. Warri dhufe ummata sahaabaadhaa ka adda addaa irra deemanii haala kanaan agartee ummata kana gaafatan, akkam goona, nabiyyiin keessan nu dubbisuu dide jedhanii. Usmaan bin Affaan warra kanatti dhaqanii warra kanneen lamaan dubbisan. Nabiyyichi keessan nu dubbisuu dide, akkamiyya, maali dubbiin akkana? Achumaa sahaaban walitti qabamanii taa'utti jiranii, Aliyyilleen keessa jira. Aliyyi immi asirratti ra'yiin kan kee maali jedhanii gaafatan. Aliyyi waan jedhe, agartee kaa warqii harkatti naqatanii deeman kana lafa kaayanii, uffata faayaa babbareedaa uffatanii deeman kana lafa kaayanii, uffatuma imalturraa ittiin. طيب. Duuba Aliyyi akkana jedhe: uffatuma kanaan agartee itti haa dhaqanii, uffata safarii ka imalturraa ittiin dhufan kana. Haala sanit deemanii dhaqanii jennaan nabiin keenya ni dubbise. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jaraa dubbate. Isaan jalaa dubbannaaniin amma wal haasayanii walii galuu dadhaban, walii galuu dadhaban. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gara diinii Rabbiititti isaan yaame. Waan jedhan isaan dhufanii jennaan, nutuyyuu isin dura islaamummaa irra turee jedhaniin nabii kennan alayhi salaatu wassalaam. وقالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم: كنا مسلمين قبلكم، nuti ummata muslimaa turre isiniin duratti jedhaniin. Nabi Muhammadiin akkana jedhaniin: nutu isin dura muslima ture bar jedhaniin. Ummanni nasaaraadhaa ka dhufan achii nabiin agartee kaalakki dubbiin akkasii mitii jedheen, isin musliman turree jedheen. يمنعكم من الإسلام ثلاث، islaamummaa irraa waa sadihitu isin daangessaa jedheen nabiin alayhi salaatu wassalaam. Wanni sadeen maali jedhanii gaafatan. عبادتكم الصليب، muka agartee madammarii fakkaatu ka agartee isin gabbartan, masqala tokko jedhee, tokko kanatu isin dhoorgaa jedheen islaamummaa irraa. وأكلكم الخنزير، foon karkarroo nyaachuutu islaamummaa irraa isin dhoowwa jedheen. وزعمكم أن الله ولدا، أن لله ولدا، ammallee isin Rabbiif ilmotu taha jechuutuyyuu agartee islaamummaa irraa isin daangessa jedheen nabiin alayhi salaatu wassalaam. Waan sadiin kanaafuu isin islaaman jedhamtanii jedheen Nabi Muhammad. Isaan nutuu isin dura muslima jedhanii bar. Nabi Muhammad islaamummaa irraa wanni isin daangessu waan kana jedheen، صلوات ربي وسلامه عليه. Akkana jedheen: وزعمكم أن لله ولدا. Asitti amma jidaala seenan, moromee seenan, wal moroman, wal faallesse. Duuba dubbiin isaanii duuba eegasanii waan jedhan: nabiyyanaa Iisaadhaan ati maal jetta jedhaniin. Ati nabiyyanaa Iisaa Allaahaa keenna ni eeybisite jedhaniin, Rabbii keennan gabricha Rabbiiti jetta jedhaniin, إنه عبد الله jetta jedhaniin, akkana jettaa miti jedhaniin. فقال أجل، ee jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Mee ilmoo abbaa malee dhalate nuu himi jedhaniin. Eega dubbiin akkas taate, eega isaan gabricha Rabbiiti, Rabbii miti, gabricha Rabbiiti jette, mee ilmoo abbaa malee dhalate ka akka isaa nuu himi jedhaniin. Waytima san aayanni samii xiixxee buute nabii keenna irratti، صلوات ربي وسلامه عليه، ka dubbii kana ibsitu. Aayanni waan jettu: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. Aayanni akkana jetti kunu: fakkeenyi nabiyyanaa Iisaadhaa akka fakkeenya nabiyyanaa Aadamii. Aayanni jettu samiidhaa buute. Nabiyyanaa Aadamiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa biyyirraa uume. Iisaan haadharraa uuma, haadhayyuu qaba. Nabiyyanaa Aadam haadhayyuu hin qabu. Nabiyyanaa Aadam haadhallee hin qabu, abbaallee hin qabu. Fakkeenyi nabiyyanaa Iisaadhaa akka fakkeenya Aadamii jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ayata akkana jettu gabbuuse: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. Eessa fidarree ayata Rabbi? Yaa subhaanallah! Asitti duuba mujaadalaan jidduu isaaniititti argamte, wal moromiin. Nabiyyanaa Iisan akka nabiyyanaa Aadamiya. Nabiyyanaa Aadamiinuu Rabbiin kunoo biyyarraa uume. Nabiyyanaa Iisaa haadharraa uumuun maal ulfaata? Haadharraa argamuun Rabbi isan godhu takkiiyyuu. إن الله ثالث ثلاثة jedhan kaa isaan. Rabbiin tokko agartee kaa sadeeniiti jedhan akka isaan lakkaawan sanitti. Duuba haala kanaan dubbiin isaanii wal moromeen jidduu isaaniititti argame. Yeroo kanaa nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam, eega dubbiin akkana taate wal haa abaarru jedheen. Kalaas. Wal haa abaarruu jedheen nabiin. Hayyee jedhanii kanarratti walii galan. Nabi Muhammad Aliyyii fi ilmaan Aliyyii lamaan illee fudhatee gabbahe. Yoo an karaa haqaatirra hin jirre hortee tiyyaa waliin Rabbi na haa halaaku. Isinillee yeroo karaa Rabbii irra hin jiraanne haqa beekaa ka diddan taate Rabbi isin haa halaaku. An du'aayii godhaa na jalaa aamin jedhaa jedheen. Nasaaraa Najraaniitiin. Walii galanii waytii amma nabiin keenna faamilii isaa kaa maatiin isaa Aliyyii fi ilmaan Aliyyiiti. Yeroo haala kanaan isaan gadi yaa'an laalanii sodaatan duuba ummanni nasaaraadha. Namtichi dhugaan nabiyyiidha jedhan. Takkaa nabiyyiin nama abaaree namni nagaha argate hin jiruu jedhan. Yoo nu abaare hundetti daaraa nu godhaatii hundeeteennan nu cita tana waliin hin seennu jedhan. Eega awwala walii galan amma diigan. Lakki jedhaniin agartee abaaritti hin seennu. Haala kanaan agartee abaarii san didan jechu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkasi didan duuba. Faman jaa'aka فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. Duuba agartee aayata kanatti dalaguudhaaf nabiin keenna kakate jedhan. Gaafa san kakuu filate. Rabbituu subhaanahu wa ta'aalaa aayata kanaan dubbate duuba. Nama sitti dhufe jechaadha eega hayxi sitti dhufee booda, eega beekumsi sitti dhufee booda jedhiin koottaa agartee wal abaarraa jedhiin, ijoollee teessan fidadhaati, akkasuma duuba nullee ijoollee teenna fidanna, dubartii teessan fidadhaa, nullee dubartii teenna fidanna, lubbuu teenna fi lubbuu teessanillee eeganaa wal abaarraa, abaarsi Rabbii nama kijibe irratti haa ta'u, abaarsi Rabbii nama kijibe irratti haa ta'u jennee wal abaarraaya. Akkai jedhanii wal yaamanii wal yaamnan ummanni agartee nasaaraa Najraanii ni didan duuba. Dubbii tana ni didan. Maaliif jennaan nabiyyii ta'uu isaa haqiiqidhaan beekanii jiranii, warri nabiyyiin abaare tokkolleen hin baane. Qawmii isaa agartee nabiyyanaa Nuhillee abaaret halaake, Luuxillee abaaret halaake. Kanaafuu warri nabiyyiin agartee abaare tokkolleen hin hafne, ni halaakamanii, nabiyyii waliin abaarsan seenu jedhanii didan. Nabiyyummaa isaa haqqaqanii immootuu itti amanuu didan malee. Itti amanuu didan jechuudha. Itti amanuu didanii. Duuba seenaa Aliyyii keessa jirraa, insha Allahu ta'ala yoo Rabbiin fedhe amma akkanumatti itti fufna jechaadha. Insha Allah sa'atiin kennallee kanumaa itti deebine yoo Rabbi fedhe kana duratti seennaa, har'a xiqqoo isinirraa turee seene. Haga Rabbiin yeroo biraa nagahaan waliin nu deebisutti nagahaan nu turaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ma'assalaam ila liqaa. Salaatan nu jarjarse kaa dhiifama.